Akkam jirtu hordoftoota EL Academy barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu yeroo baay'ee dhuma irratti qubeen irra buutaa yookiin immoo sagaleen irra buutaa yeroo dhufu baay'een keessanii dubbisuuf rakkachaa jirtu waan ta'eef isa kana immoo xinnoos adda akka baastanii akka dubbistaniif har'a isiniif agarsiisaa jechuudha. Kanaaf amma kan agartanii viidiyoo keenya har'a gabaabduudha. Video gabaabaa kanaan yeroo baay'ee garuu kan isin rakkisu dhuma irratti qubeen tokko irra buutaatee yeroo dhufu yookiin immoo sagalee irra buutaatee yeroo dhufu dubbachistuun hin qabaannetti akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu haala sarbaan isinii agarsiisaa jechuudha. Video kana amma dhumaatti ilaala. Amma dhumaatti ilaaltaniinaan yeroo baay'ee kan jechoota barreessuufis ta'e dubbisuufis yeroo kan rakkatanii jiru waan ta'eef isana sirriitti adda baasuu dandeessu jechuudha. Kanaaf video kanaaf immoo haaraa taatanaan like godha akkasumas channel kana subscribe gochuudhaan maatii ta'uun barumsa garaagaraa argachuu dandeessu. Akkasumas namoonni karaa keessoon afaan Amaariffaa, afaan Oromoo akkasumas Ingiliffaa herreega dabalatee sirriitti jalqabaa kaastanii barachuu barbaaddanii bilbilli video kana irratti argamuun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegramiin nu bilbiluu dandeessu barumsa keessanis barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii jechoonni asirra jiranii fi jechoonni gama kana jiranii garaagarummaa isaanii waan tokko duwwaadha. Innis dhuma irratti warri kun qubee dubbifamaa hin qaban yookiin immoo sagalee irra buutaa dhuma irratti hin qaban warra gamarra kana jiranii warra gama kana jiranii immoo maal qabu dhuma irratti qubee tokko dabalatu qubee sagalee irra buutaa qabu. Kanaaf yeroo akka kanatti dabalanii akkamitti isaan dubbisuu dandeenya kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf asii maal jedha ana jedha ana jedhee ana asirratti garuu maal dabala naan kun erateeti naa asimmoo qubee faat dabalee jira. Kanaaf yeroo baay'een keessan yeroo kana dubbistanii akkam dubbistu aanaa fi yookiin immoo aanaa faa akka jettanii dubbistu. Kanaaf ana jennee asii aanaa jenna sagalee irra buutaa qaba akkasi anaaf anaaf. Kanaaf sagalee dubbachistu of biraan qabu waan ta'eef akka warra kaanii faa fee fi foo jennee akkasitti maal gochuu hin dandeenyu dubbisuu hin dandeenyu yookiin immoo sagalee baasee hin dubbatu. Kanaaf f jenna f anaaf anaaf jennee dubbisna jechuudha. Nyaafasi maqaa tokko waamnee boonaa yoo jenne asii maal ta'a boonaa boonaaf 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 jenna jechuudha. Asii isa jennee isa asii isaaf isaaf faa kanatti daballaa jechuudha. Isaaf yeroo baay'ee faadha kan dabalamu kan biraas jechoonni qubeen dabalamanii jiru yeroo baay'ee yeroo rakkatanii wanta ilaaluuf jechuudha. Inni kan biraa kana jedha kana kan biraa kana banaa fa'itti dabalee kanaaf kanaaf kana asii kanaaf ni ta'a jechuudha. Iddoo kanatti immoo mana mana jedha mana yeroo faatti dabalu manaaf manaaf ta'a jechuudha. Manaaf kana anaaf bonaaf isaaf kanaaf manaaf jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kan biraa immoo yeroo dhuma irratti akkuma argitanii akka inni kun dhuma irratti naa dabale sagalee irra buutaadha. Asii garuu naa kun sagalee irra buutaa hin ta'in maal dabalee jira dubbachistuu dabalee jira irra buutaa miti inni kun asii sagalee qaba sagalee dubbachistuu i qaba jechuudha. Kanaaf ni dabala. Kanaaf jechoonni jalqaba irratti maal qabu jechoonni jalqaba kaasanii irra buutaa qabanii jiru. Fakkeenyaaf afaan jira afaan afaan jenna kana afaanii afaanii ni ta'a. Argitanii garaagarummaa isaa n jenna kana maaliif dubbachistuu hin qabu waan ta'eef afaan n afaan jenna. Asii garuu ni jenna afaanii afaanii. Asii immoo foon foon n
foon. Asii dubbachiistuu dabalata. I dabalata waan ta'eef foonii. Foon, foonii. Asimmoo galaan jedha. Kanaaf galan n dhumarratti, achi garuu galanii ni ta'a jechuudha. Asii isaan yoo jenne asitti isaanii argitanii isaanii ni jenna. Asii isaan n irra butaadha. Asii n isaan asii isaanii i qaba jechuudha. Asitti garuu loon jedha. Kanaaf loon ni taasitti immoo i qaba waan ta'eef loonii jennee haala kanaan adda baasnee dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni biraan maali? Asii yeroo saadhuma irratti dhufuu danda'a. Yeroo baay'ee isaanis ni dhufa. Yeroo kana dhufus yeroo baay'ee ni dogoggortu. Yeroo barreessanis ta'ee yeroo dubbistanii sagalee kana adda baasuu dhabuun dogoggoraaf ni saaxilaa jechuudha. Kanaaf sirriitti adda baasuu ni qabdu. Kanaaf asii maal jedha? Fakkeenyaaf asii amma jedha. Amma maan jabeeffamee dubbifama? Amma yoo ta'e asii ammaas ta'a. Ammaas itti daballe. Amma ammaas asii isa yoo ta'e isa jenna. Asitti isa. Asii yeroo dhufnu garuu isaas dhumarratti dubbachiistuu hin qabdu, irra butaadha. Isaas. Asii immoo kana jenne fakkeenyaaf kana as itti daballaan maal ta'e? Isa jalaa sararamee argitanii as. Kanaaf kanaas. Asii immoo nama yoo jenne as itti daballee kana dubbachiistuu as jenna malee dubbachiistuu biraa hin qabu. Kanaaf namaas jenna. Namaas. Asii immoo sana yoo jenne as itti dabalaan sanaas ta'a jechuudha. Kanaaf haala salphaan ammaas, isaas, kanaas, namaas, sanaas jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Yookiin jechoota akkasii sagalee akkasii dhageessanii haala kanaan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf kana sirriitti deddeebistanii ilaaltanii adda baasuu qabdu sagalee isaanii malee yeroo dhufu kanaaf isa jedhu kanaafaa jettanii dubbisuu, kanaas kan jedhu kanaasaa jettanii yookiin sagalee kan biraa dabaltanii dubbisuu hin qabdanii haala kanaan qabachuu qabdu jechuudha. Kanaaf barumsa keenya irra kana fakkaataa ture. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadanii bilbilli viidiyoo kanarraa jiruun jalqaba kaastanii qubeerraa kaastanii sirriitti barachuu dandeessu. Ingiliffaa, Amaaraffaa, Afaan Oromoo, herreegaa dabalatee jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanarraa jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegraamii nu argachuu dandeessu. Barumsa keessas barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo biraan amma walitti dhufnutti nagaan tura.